Aasaa namaa fudhattee na dhiisuufi? Maaliif ni Fudhachuun qabdu kaa. Maaliif? Sababni isaa gaafa nuun jaalalaan jiraachaa ta'u utuu waa tokko ittiin fakkaateen ergaa naaf si gidduutti qaawwaan uumamee asaan gati ta'eef. Bagaasaan. Lakkii maakii ergamaan beekne irra seexana beeka wayyaa. Uffiika. Bagumayyuu dhuma irratti seexana ta'uu kee amanteeka. Yoon ta'es daandii si argachuu irratti seexana ta'e. Deemi. Daandii na dhabu irratti immoo ergamaa ta'uu dandeessa ta'a. Hin deemu. Ansiin deema gaa. Anis si faana hin deema. Maalirraa qabdatii? Jaalalan sirraa qaba kaa. Isa xumuraa kun sitti hima. Deemi na biraa. Dhaabbadhu. Maal jette? Anis jaalala si biraa qaba. Akkas hin jettu reesila? Yeroo gaarii moo dabarsitee silkee hojiidha. Hello. Maaki azirtai ansi barbaadaan olimni lammiini dodeen gaddaa kottuu siin jedhe bilbila mamaaf hin kaasatan irraati inni si bilbilaale bilbila kee isayyuu bilookii gooteerta samma maal taatet isayyuun boletii dhokko dudhaqe malee latiin si argeennan si ajjeesa maal birratti reeti isayyuu immoo baay'ee si yaadeeraa siin jedhe maal atarrayyaanneeni duraanii noona yaadee maaloodha jettaati latiin immoo dhokko dudhaqi giftii koo an bira akkan hin goonila maal taatee birratti reeti maal sodaatta maal ilaalta reeti Maaltu sinannaasi saree waan gootan ergii gooteeti. Anaaf jettee amanamtamini moto amanamte ofiif jettee amanamta. Amanamummaan ofiifidha. Ani gatiin ofiif jedhee amanameef waan taate na dhoskite Waaqayyo natti agarsiise. Galatoometi immoo. Kan hojii keenya na nyaachiste. maalan goyletiin jira jettee natti himtu reesila. Dhimma keetiin aan jettani isheenis dhimma isheeti. Imboose. Imboin shubletiko. Sijira. Maaki. Na faitashi. An wata kuyintani wan. Ilana. Kullati miti. Bitani dim jinasi. Asin aweda. Asinta. Asuma ta'in eegtole. Ani siyundim. Maino kikuno. Siifoo yoom nuuf ta'e? Argite hojii kee? Obboleettii kee takkas ta'e? Obboleettii kee takkas ta'e jettaa sayyuu sababii kee takkas taateef. Ani sababii kee takkas ta'uuf hin ture min irraanfatte moo? Jaalalaan sababan si miidheef obboleettii koo maraachuu qabda. Na dhageessa miti ati onnee koo miite. Yaadatamini akka itti si kadhataa ture. Rabbii fedhiitti na duukaa ta'edhe. Ani immoo arii obboleettii keetti hin ba'e maal gadi kutta. Tole isheen maal si goote? Waa tokko yoo nan goone. Maaf miiteen irree? Na dhageessa. Gaafa ani akka sanatti suusii keessa galee adaraa kee jedhee si kadhadhu dhimma keetti naan jettani isheenis dhimma isheeti. Dhimma isheeti? Eeyyeerra siif deebi'u dhimma isheeti. Eenyu dhayyunni? Latii kun fakkaata? Uffee. Latii miti. Latii fakkaata. Namni waan facaase hammata. Eessa deemna? Kottu qoricha kee dhadhee fudhatta. Isayyuu maatiin qaba jedhaa qofa galeessa wayi. Gurbaa taa'e gadi. Maaf qarshii kun allattu? Amma yoomitti si eegon kan koof jedhee qarshii koof jedhee dhufee jilbatti kufees kadhadhu? Siifan kennaam xiqqoo maatii fan ergeem qarshii samma. Waa'ee maatii kee malee ilaallateen maatii maalii qabdati? Ammatuma kaatee baddeeyyuu nama hobii qabu nama hobii godhattu hin qabdu mati. Utuma kaatee biyya kanaa baddeeyyuu namani qabsiisee qarshii koletti naaf fidu jedhu hin qabu. Maal inni kun hojii hojjetaan jira mini siin kenna bakka. Bilookeetii kana gara fuudhaa hojiin kee isa waan na ilaallatu hin qabu. Naalaatti siin jedheera naalaatti waan si boosisu immoo hin jiru. Qarshii kun ilaallatu taanaan wanta hin godhu anuu beeka. Sina jeessa immoo gurbittiin ana. Harka korratti sababa taata. Isayyuu maatiin qaba jedhaa qofa galeessa wayi. Maatii koo yaade. Fira koo yaade. Harmee koo, abbaa koo, obbolaa koo, hiriyoota koo warran faana guddadhee walumaa galatti ijoollee biyya koo hunduma isaanii yaade. As hojiidhaaf jireenya mo'achuudhaaf jedhee biyya ormaa dhufe asitti abbaan fedhe arrabana taa'ata. Atillee maatii kee bireerta. Miirri kun siin galu. Si duwwaa mitiin kan maatii isaarraa fagaatee taa'u. Jireenya jijjiiruuf immoo dirqamadha. Firoota keerraa maatii keerraa adda baatee jiraachuu. Otoo harmee koo biran jiratee abbaan fedhe akka sarrabaa sanatti na taa'atu. Wabii sin dhabuun ture. Durbatti muudii qabachuun garuu akkam namatti tolaa. Anis durbadha. Ati moo
obboleettii koodhaamati. Yoon obboleettii kee ta'oo miidhamuun koo natti mudii qabatamuun koo sitti tola? Akka itti miidhamneef miti dhiirri akkamiin akkanii durboota miidhu ofii koo miidha sitti agarsiisaa jiru. Kana sitti agarsiisuuf miti kan hundumaa rakkadhu. Gaarummaas ti fakkaata? Eeyyee gaarummaadha. Gorsan dhageessan sin ijoolleen shamarranii hoo gochaan sinitti agarsiisan malee. Maarree argeera. Maal agarte? Isa nuun haasaa olli hundeessaa dhagaa turte moo? Obboleettii kee waa'ee miidhamaa barsiisuu jettee aanan na miidhuu qabda mooti? Ifama godhiif jechi obboleessa koo ati maa galatoo? Sitti meera siin ta'u siin jedheera miti? Ati moo obboleettii akkamiidha kan obboleessa ishee irratti naaf moo durba kan biraa barbaadde fi akkas taasisaa jirtati? Ani moo kottu. Xiqqoo miidhamus si wajjinootu karaa dheeraan deemi. Baruu kutti garuu gammadeera. Akka nuun as jirru garuu akkamitti barte isheen? Anuun beeku. Siifooku baay'een gadde. Beeku garuu immoo baay'ee mana cannaqaa jira. Maaki! Maal gochaa jirta? Nan gaddeeka, nan dhiphadheeka, nan muddameeka. Ahaa, kanaafuu gadda kee namatti odeeffachuu qabda. Maaki na dhaga'i. Ammam yoo gaddite illee rakkina kee fuula namaatti agarsiisi. Dhoksii qabadhuuti dhibee keef daawaa barbaadi. Ati rakkatteef namni si rakkatu hin jiru. Ati muddamteefis namni si muddamu hin jiru. Hundumtuu jireenya mataa isaa jiraata. Hundumtuu dhiphina mataa isaa dhiphata. Namni yeroo itti dhiphina kee si dhiphatu hin qabu. Maaki, dhibee kee fi rakkina kee waaqa keetti malee namatti hin himin. Tolee. ሴት እኮ እናት ነች፣ አባት ነች፣ አጎት ነች። እውነት እኛ ሴቶች እኮ ከወንዶች አናንስም፣ እኩል ነን። አሁን ገና ወሬ ያመጣሽ። እንዴት እንደዚህ ትያለሽ? እንዴት ሴቶች ከወንዶች እኩል ይሆናሉ? እኔ ማለት ነው እኔ ማለት ነው ለሴቶች ቅንጣት ታክል እኔ እኩል አይደለንም ነው የምልሽ። እናንተ ሴቶች እኮ ፊት ሰጣችሁ ታበዛላችሁ። ለምሳሌ ልንገርሽ፣ ስሚኝ፣ ሚስቴም ማለት ነው ማኪን ፍቅረኛዬ እጠቢ ነው የምላት፣ እግሬ እጠቢ ነው የምላት፣ ካልሴን እጠቢ ነው የምላት። እምቢ ካለችስ እመታታለሁ። እኔ እኮ ነኝ። እኔ እንዴት እንደዚህ ትያለሽ? ቆይ እንዴት ምንም ሳይሰሩ በሰው ስራ መኩራት አለ እንዴ? እንዴ እኔ ሴቶችም ማለት ነው መምጣት ነው። ሴት እኮ እናት ነች፣ አባት ነች፣ አጎት ነች። እውነት ስጪኝ በቃ እጅሽ ከሚበላሽ የኔ ንጹ ትናንትና ደግሞ በህልሜ አየሁሽ። ኧረ እባክህ የምር? ምን ስታረጊ መሰለሽ? ኧረ እባክህ በህልም አያት? እኔም በቀን አታየኝም? እሷን በህልም ታያታለህ? ቆይ የኔ ፍቅር ላስረዳሽ። ምንድነው የምታስረዳኝ? እኔ እንገናኝ ስልህ አንዴ ቢዚ ነኝ፣ አንዴ ከጓደኞቼ ጋር ነኝ፣ አንዴ ስራ ላይ ነኝ። ምን ትለኛለህ? እሷን ግን በህልም ታያታለህ? ሁለተኛ ስሜን እንዳጠራ። ያው በህልም እስከምታይኝ ድረስ ስሜን እንዳጠራ። በህልም ስታይኝ ደግሞ ደውልልኝ። አንተ ፍቅረኛ ቆንጆ ናት ልበል? አዎ ቆንጆ ናት። በይ እንግዲህ ተኝቼ ሊያጣ በቃ ቻው።